Biyya lafaa kanarraa kan gatiinsaa ulfaata ani yoon taa'ee yaadu haadha natti fakkaata. Obboleessa yoo jette haalaan nama jijjiira. Waan barbaadu dhabnaan immoo du'aaf namatti hiriira. Obboleettiin madaaluuf kan ishiis galman ga'u jaalalli haadha hadda himee fixuu hin danda'u. Osoo fi nyaatteen quufne kan namaaf garaa baattu garraamii afaanii fuutee sabeela'eef laattu. Haadha jechuun warqeedha kennaa badhaasa waaqaa. Goota jaalalaan guutte kan onneen ishii haqaa. Biyya lafaa kanarraa kan amalli ishii takka itti dabalan qabu haadhuma qofa bakka. Ashamaa harka fuunee akkam jirtu nagaa keessanii hordoftoonni chaanaalii koo hundumaa keessan nagaa isiniif haa ta'u bakka isin jirtanitti tolee nagaa kootti aansuudhaan oduu gaddaa tokko baay'ee laphee nama cabsu torbee darbe keessaa obboleessi keenya Dr. Asliin dubbachaa ture karaa chaanaalasaa karaa tiiktookitiin. Egaa obboleessi kun akka harmeessaa jalaa dhukkubsattuu akkuma amantii isaaniitti akka du'aayii godhaniif kan dubbachaa turedha. Obboleessi kun egaa harmeessaa irraa fagaatee tureera. Egaa biyya ormaa biyya baqaa keessadha kan inni jiraatu. Gadda akkasii kana biyya ormaa keessatti nama dhageechisuun baay'ee ulfaata. Keessattuu harmee ofii deessee ofii kana. Otoo arguudhaaf dhoobatu otoo haadha isaa kana arguudhaaf yaaddoo baay'ee qabu garuu arguu dhabee jira haadha isaa kana. Amma humna kootii wallaannadheera. Egaa haadha koo bakki hin geessine hin jiru. Amma immoo akkan gara biyya alaattirree wallaannamtuuf waan akkasiiti jedhee dubbate. Egaa mucaan kun mucaa baay'ee gara laafessaa hiyyeessota kan gargaaruudhaan akkasuma warra rakkatanillee kan gargaaru waan qaburraa duubatti kan hin jenne nama gargaaruudhaafis. Egaa harmeessaa kana bara baay'ee dheebotee otoo ijaan hin argin amma tokko wallaannatee amma ilmoon haadha wallaannattu wallaannate. Egaa wanti godhan hin jiru waan ta'eef ishiin gara rabbii deemtee jirti. Boqonnaa ishii dafaa kennu nama jannata haa taasisu jenna. Wanti godhamus hin jiru. Obboleessa keenyaaf jajjabina hawwinaa dhugaa waaqayyooti. Biyya ormaa keessatti akkasitti gadda akkasii kana dhaga'uun baay'ee ulfaata obboloota koo dhugaa. Deessee ofii osoo hin taane iyyuu alagaadhuma kana iyyuu nama wajjin nyaattee dhugde gaafa du'ee isaa dhageessu baay'ee si rifachiisa. Kun immoo harmeedha. Harmee isaati. Egaa wanti godhan hin jiru waan ta'eef jajjabina isaaniif firoota isaaniitiif jajjabina haa kennu. Kanuma jechuufan asiin dhufee baay'ee tokko natti dhagahame. Keessattuu haasaan inni dheengadda haasa'e tokko baay'ee biran ture. Dhugaa waaqayyooti jechaadha. Tureera akka inni jedhutti tureera haadha isaa kana otoo hin argini. Akkaataa ittiin deebi'anii haadha ofii argan hin qaban iyyuu biyya ormaa keessatti biyya baqaa keessatti otoo biyya guddatte taatee otoo baqqaashoo tikeetta kutatanii deemanii haadha ofii kana arguu danda'u. Biyya keessatti waraqaa hin qabne biyya keessatti biyya hin guddanne keessa immoo biyya baqaa keessatti immoo akkaataa ittiin ba'aniitu deemanii harmee ofii argan in ulfaata. Egaa asilii baay'eetti akka dhagahame gaafasin argee jechaadha. Haati koo kun tasfaan qabdu kan jedhullee baay'ee dudubbatee jira. Otoon argee kan jedhu waan baay'ee keessa dudubbatee jira. Egaa wanti godhan hin jiru waan ta'eef hundumtuu hiree rabbiiti. Bakka inni namaa kennedha. Waan inni namaa kenne nyaatu wanti godhanis hin jiru. Waan jedhanis hin jiru. Jajjabina guutuu isaaniif haa kennu. Firoota isaanii hundumaaf obboleessa keenyaaf jajjabina haa kennu. Hiriyoonni itti siqan jajjabeessuun hin barbaachisa. Lafa gaddaa. Mucaan kun lafa gaddaa dhaloota baay'ee bukkee dhaabata. Dhugaa baay'een argeechaadhaan humtiyyuu. Warra beela'an warra rakkatan baay'ee isaanii yeroo inni gargaaru danuu isaan argee. Egaa wanti godhan hin jiru waan ta'eef jireenyi biyya lafaa kanarraa ammuma gabaabduu irra jiraanna hundumti keenya guyyaa tokko irraa boqonna. Namni immoo otoo wal bira jiraatee wal hawwaallatee haadha isaa boo'ee dhaabatee otoo hawwaallatee silaa baay'ee tokko gaarii ture. Egaa maal godhuree akka inni namaa kenne malee akka inni jedhe malee hin ta'u. Wanta inni jedhe malee hin ta'u. Yeroo tokko wanti natti dhagahamu keessaa dhugaa rabbii jireenyi biyya ormaa kun nama ofii haadha ofii abbaa ofii obbolaa ofii akkan awwaallanne nama godha.
baay'ee namatti dhaga'ama. Nama keessaallee hin bahu, dafee nama keessaa hin badu jechaadha. Sababiin isaa otoo ijaan hin argin waggaa 10, 15, 10 waggaa 8 kana kan turantu jira jechaadha. Amma kana turanii immoo gaafa deebi'anii bakka otoo ijaan hin argin boqotee nama ofii dhaga'an gadda guddaa baay'ee laphee namaa cabsuu fi baay'ee namatti dhaga'amudha. Egaa wanti godhan tokko hin jiru. Jajjabina isaaniif haa kennu Waaqayyoo, obboleessa keenyaaf jajjabina haa kennu, maatii isaanii hundumaaf jajjabina haa kennu. Wanti godhamu hin jiru. Waaqayyo isaan haa jajjabeessu, mootummaa isaa keessatti immoo isaan haa yaadatu. Kanuma jechuun barbaada. Hordoftoota kiyyaa waan na dhaggeeffattaniif illee hedduu takka galatoomaa. Baay'ee haasa'uu hin barbaanne. Baay'ee natti dhaga'ame. Haasaa keessaa haasaan dheengaddaa haasa'u tokko baay'ee onnee koo tuqe jechaadha. Baay'eetti dhaga'ame. Haadha isaa arguu dhabuu isaatti baay'ee akkamitti isinitti ibsure baay'eetti dhaga'ame. Waa miti kaa jajjabina haa kennu.